maalumataatiin jedhe. Maalumataatee turte? Maa inni gurbaa? Maa inni moone akkanatti si utaalchisu? Yaa raajii ilma kooti. Arme. Maa inni jedhe? Baga dhufteen siin jedha arme ko. Ila. Kan dhiyeenya sitti himee hundinuu tolee jira, bareedee jira. Ati kunoo qabeenya qabda, humna qabda, waan hundaa guuttattee jirtaan siin jedha. Harmee biyya kana ta'ellee hojjechuu manna magaalaa guddoo achi gallee barbaaddu fooqii, barbaaddu waan barbaaddu ijaaranii jiraachuu dandeenya. Haali kunoo barbaaddu qachaa feetu Adaamaa, feetu Shaashamannee gallee jireenya gaarii jiraachuu qabna. Anaafis carraan baratanaa dhufee jira dhugaan siin jedha harmee. Konkolaataa boottii maal fakkaatu qabee sii dhumaadhaan jettee jirti. Adabbo boottii karaa qarcaa tatarsaa kanarra oofu banna nutti haafu jedhee magaalaa guddatti galee qeenyu jechuudha. Yaa raajii kee akkasi. Kanaafu carraa kanatti fayyadamne adis jireenya qabu mijeeffadhaa. Atis qabeenya keetii fooqii. Akkana wayya jette. Qaba afaan kee. Qaabin siin jedhe. Qarcaan kun biyyi keenya maaluma dhabde mee natti himi. Elaa buna mii kuntaala 30,000 biyya alaatti ergiti waggaadhaan. Kanarraan immoo huduraaf muduraa maal fafakkaatu oomishti. Elaa taa'umsa lafaa shootoo argite olii gad ba'anii. Eessaaf eessaa dhufe namni kan daawwatu tuuristii meeqaaf meeqa harkisuu dandeessi? Maaluma dhabde biyyittiin kun? Maali qabu? Daandii totorraa fi lafti dhukkee kana fakkaatu keessa deemu qabna. Karaa mana jira kan hin jiraatu dhugaan jira. Elaa daandii kana nutis buna keenya gurguranne, qarshii keenya kii isitti guuttanne, magaala guguddoo deemne, gamoo ijaarrannaa jenne olii gadi fiiguu mannaayi. Qarshii keenya biyyattii kanarraa horanne arganne asumatti daandii kanas bareechinee ijaarrannee hojjisiifanne. Kanarraan immoo gamoo jattu guguddaa kanas asiin gamoo guddaa, karanaan immoo hospitaala guddaa, mana barumsaa guguddaa, yuunivarsiitii, kolleejjii asiif achin ijaarrannee bareechanne magaala guddoo asii achitti deemu hawwinu sana asumatti fiduu dandeenyaan siin jedha. Kanarraan immoo ilma koo na dhagahime. Warrimti asuma buna isaanii daldalanii qarshii isaanii gurratanii deemu dhiisanii asumatti deebi'anii biyyuma irratti horatan kana bareechanii miidhagsanii waan hunda tottolfatanii namni kaaniyyuu gara kanatti dhufuu danda'a. Sanaafuu nutis atis boottee jettu kana konkolaataa kee asuma daandii keenya bareechanii. Daandii keenya kanarra boottii konkolaataa moo? Hin ijaarsifannan siin jedha. Maal mootummaan nu irraanfatee nu dagatee seete gaaf tokko nu yaadachuunsaan oolu nu ijaara daandii kana siin jedhe. Maawaadha kun dhagahu mucaan. Kanaafuu elaa isa biyya magaala guguddoo deemna jettu kana na dhiisin siin jedhe. Lammata haasaa akkasii waan biraa dhiisiti qarcabi. Yeedhuma ishii kan akkanuma haate bishaaniin bulbulte shaagoonaan halkan lamattiin buluun siin jedhe dhugaan siin jedha. Qaabe afaan kee anuma kanatu si da'e akkam anuma irraa argamte dhugaan siin jedhati natti hin baane. Abbaadhuma keessa natti baate isaanis waan itti gaare. Ilma salphadhee. Badeera salphadheera. Maalan jira kanan ittiin dadhabe hunda isaatu biyyeen nyaateera. Ani gubadde kunoo laal kunooti gubaddeera. Maal taatani maa inni maaltu dhalate? Banne. Inuma salphadhe. Qarshi. Dadhabe kanan horadhe. Qarshi amma kana. Kanan qusadde kunoo laal kanan irra taa'oole kanan. Qarshii amma kana hantuutumatti ittiin xabate. Hantuutatu na jalaa kuteessee. Hantuutatu na jalaa nyaate. Kanan tuutaa tole. Kanan dhoksee immoo awwaalladhe bakka awwaalladhe sanaa hin dhabe bar. Eessaa akkana jalaa kenname? Akkasii waansa isa kana hantuutatu xixiqqoo boolla keessa lootuutu kukkutee cicciree balleesse.
isa kani mo hantu ta gudda hantu ta nama tu fite ka akka ya si abba ani duga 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 homa ngode duga sinje da ila abba duga sinje da takka lama sali jene oso ba luki so ba luki so tumte mama mama aha ani dina ala in qawwe qabadde akanatal sene qarshi ko kanani tin daldale kanani tin buna kontrowand le ojjedde tin sassa badde situ edaluk sene afete hin tokina ilmako sinittime sinittime nerajesa nerajesa ori cubbu kanaf ciccira medume hala sera qabessani nojjattani akako akka isinitti lekandiku malta e wacha jambad malta malta la malta malta sera wadde tene malta malta isinitti nerajesa kasamba abagalgal malta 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 inni ani alain qawwe qabade dine ega inne dasi inde jalalu qisa antu tetitqa summi way tenanajesa kana mali na fra ega kamana kes nambat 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 antu tetunya temo ciccire na pakai male he sinse gara da ku goden sinjeda mal qashi kesamana bank tingalchi tenisin yom na madako mal mali fi sinitti nimnere itti men daddabe qarshi kesani bakkanamni kauge sati banki kawadda irayis alasanyacha motu man qarshi kesani sinif ega isini riba kesan sha ajattani raftu jannanino nani danka agettin qabano san hidan malo bogalgalu bakkanamni qarshi sa kawatun ketani amma kandarbe darbe kanabode malankoda abba ani sude o mangoni me dukan sinjera abba abba galgal abba galgal galgal oh me wasinjade turemi ga fanani biya ala dufu botti si fide du fera sinje ko ngara da velo kamal bakatu dande galgal o mujade kunasikam ha dukan sinjera garam garam botti hin ofta e ba fater waqi itti kokolachi suma sera ina waunda e gade ba fater e gasu ani boti sa makina sanetu ntaini boti sa kana ufatetu amma boda kuno ila dalaga isa kana kawatte ufatte hucu ke sirre fatte hoji seran hojjatte biya kana ke sati seran dalide hoji biya kana gudisu qabta ايه اوتي كانو ايه اوتي ايه بوتي دلغل اما بود سي فد دلغغي ساكه كي كانتو قرچا كان سرتي هوجته غدي سوانت ايفي كان سي فين فيد مرافو هادا دلغلو هادم نو كاغرا قبي كينيا سري داني سي سمارو نوتي غايرا ايه اساكميجو ايسا مالي ايسا اكسيون اولين بوسني هاردا بورا دغا بوسنا اولين جني سانكا ندغتيمو لاكي وي دوبي رادوسني ديمنا وان جاتين سي كو اسمو هاتو دلغل جابا جابا ربي سي ودين هاتو Abba Abba a kokolata botti koti fi kokolata Abba come mate botti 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 Abba che barbado di jumba che ti abedu yattu nama parasi